Milkaa'inni biyya tokkoo daangaa ce'uun badhaadhina olloota ishee ni ilaallata. Rakkinas ta'u badhaadhinni biyya tokkoo ollaa waan hanqatu miti. Itoophiyaan gaaffii kanaaf falaasama ida'amuun deebii kennaa jirti. Kun ammoo dippiloomaasii gaanfa Afrikaa keessumattuu hariiroo Sudaan kibbaa gara boqonnaatti aanutti ceesisuu danda'eera. Daangaan lammiilee addaan qooduu qofaa osoo hin taane badhaadhina waloo waliin qoodachuufis ta'uu qaba. Hariiroon bu'uuraalee misoomaa Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa gidduu jiru hariiroo hawaasummaaf dinagdee cimsuun dabalataa sosochii daldalaas cimsuu danda'a. We have 4 areas who are essential. Yeroo ammaa xiyyeeffannoo itti kenninee hojjechaa kan jirru dameewwan garaagaraa 4 qabna. Inni jalqaba Gaambeellaa fi Gaagii hanga Faalujeetti kan diriiruu ijaarsa daandiidha. Inni lammataa ammoo Gaambeellaa Maalakaalii Bootii Juubaa hanga Raankitti kan fulla'u walitti hidhamiinsa humna anniisaadha. Inni sadaffaan daandii qilleensaa waliin kan eegalle daandii qilleensaa Suudaan kibbaati. Inni arfaffaan ammoo tumsa dinagdee keenyaa cimsuu kan danda'u. Yeroo itti aanu daldaltoota Itoophiyaa fi Suudaan kibbaa gidduutti agarsiisa daldalaa guddaa ni qopheessina. Hariiroo tarsiimawaa kana caalaatti guddisuuf tattaaffiin mootummaa qofti gahaa miti. Daarektarri itti aanaa Instituutii dhimma alaa Mahammad Raafii Abbaaraayyaa bu'uuraalee misoomaa Itoophiyaan Sudaan kibbaatti adeemsisaa jirtu abbootii qabeenyaa dhuunfaaf carraa gabaa fi investimentii uumeeraa jedhan. በደቡብ ሱዳን ያሉ የልማት እንቅስቃሴዎች ከቤት ልማት አንፃር የቴሌኮም sosochii misooma Sudaan kibbaa jiran gama misooma manaan telekoomiin akkasumas gama biraan mootummaan Itoophiyaa abbootii qabeenyaa waliin ta'uun tumsa waloo naannawichaa qabatamaan gama dinagdee siyaasaa fi hariiroo dippiloomaasiin akka cimuuf hojjetamaa jira. Kun ammoo Itoophiyaan ga'ee qindeessummaa naannawicha irratti gama nageenyaan qabduu fi misoomni Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru gara naannawichaatti akka babal'atuuf fakkeenyummaa gaariidha. Biyyoonni lamaan gama bu'uuraalee misoomaan hariiroo gaarii uumaa jiru. Falaasama ida'amuu kan ta'ee fi qofaatti badhaadhuun hin danda'amu yaadama jedhuun kan hoogganamu dippiloomaasiin Itoophiyaa yeroo ammaa baha Afrikaatti walitti hidhamiinsa daldalaa haaraa uumuu danda'eera. Itoophiyaan naannawichi waloon badhaadhuu akka danda'uuf tattaaffii ishiin taasisaa jirtu yaadama falaasama ida'amuu kan mirkaneessudha. የኢትዮጵያ ህልውና ዕጣ ፈንታ የተሳሰረ ነው። ከተጠቀምንበት ጨራን ጉድነ ኢትዮጵያ ብዮተ ኦላ ወሊን ወሊት ደተቀባ ዮ ኢት ፈየደምነ ናናዋ ባይኤ አብዲ ቀቡዳ ኢትዮጵያንስ ናናዊቸ ወሊን ጉደቹ ደንዴሲ ዮ ተኡ ባቴ ገሩ ወልቀበኔ ኩፍነ ጀቹዳ አደምሳ ሀሪሮ ኦላ ሀንጋ አማ ጅጂሩ ቆፎሶ እንታኔ ሀዮተ ብዮተ ኦላ ወሊን መሪአቹዳን ረኮ ኬኝ ፍሩን ወሎናና ፎያ ቀቡ ኡሙ ደንዴኝ Falaasamni ida'amuu qabatamaan yoo hiikamu biyyoonni ollaa waloon misoomuuf gaanfa Afrikaaf carraa haaraa kan fidedha. Adeemsa kanaan mul'ata badhaadhina naannawichaa dhugoomsuun waan hafu miti.